Kabir to baba. Naguma. Jirtu. Bayada. Naguma. Naguma. Jirtu. Bayada. Jira. Nagachi sani. Jira gawa. Kam jirenya. Tunaweka. Jirenya kami. Uno gawa no jira. Reda miti. Galani sago. Waka ke changala nago warana yeke kuno dadilani demu. Jira kuno waka ke changala nago. Desani nabatani. Nabatani demu desani. Ndandawu. Maal lukti macinte. Makata nani bami. Dankara mina senichani. Ibami to. Kamu akamiti den daryanam. Akana tani ma no kanan. Kanan takana. Karatande. Ugara bigara kamatande. Lomi fi abbabachi kan jedhaman bolonni keenya biyya alaa jiru. Adaraa kana naa qaqqabsiisinaan jedhani boodaa kana qorraa bisiniif qabadhaati isaan eebbisan kanammoo waan isin barbaachisuni yeroo biraa immoo deebinee rabbi nagaa isin taa'uusuqa rabbi ishillee burqaa baargoodha akkanumatti ishee haa galchu waan ammallee waan akkana dakkaamaa kun rabbiin Noltoliti ijoollee tomaa Abrahaamo dhufne singafanna mana keessanis barree irra waan ta'e rakkoon jiru fayyaa ta'a jajjabaadhaasi waan jechaan akkuma isin daggabtanitti na daggab ijimeellee na kennu akkuma isin daggabtanitti ijoollee fayyaa ta'a naa jiraadha ijoollee nagaa ta'a amiin bakka naa jiraadha Apa? Akam jirtu. Jirtu re. Fayyaadha. Akam. Nagaa keessanii. Naguma miti. Akkami jireenyi? Jireenyi kan mataa as mana kana keessa jiraattu? Mana namatu isinii kenne moo nama dhuunfatu moo? Nama dhuunfatu ijaare. Kan isiniif ijaarani? Gargaarsaa fi? Duraanii iddoo mana keessa fa'aa jiran nayyi. Eeshi. Ani marree namtiin takka asitti godda kun rooba keessa ciisa. Eeshi. Kun immoo bakka Oromoo keessa ciisa kanatti bakka asii asara gootarratti mana kana ijaaruu dandeesse. Akkuma gargaarsaatti isiniif gootee isiniif ijaarte. Waaqayyo ishee haa gargaaru. Akkam isinii haalli keessa jirtan maaltu isin rakkisa amma? Wanni nu rakkisu waan ta'eedha. Jireenyi keenya kun garuu yoo dhibamne mana yaalaa tokko deemuu nama dhiba. Nu rakkisa. Kana hamma rakkan keenya amma ibsaadha. Namni dhibame tokko dhibbataa miti gargaartuu dafee argatu. Kan dirgitiin asii adda waan tokko gargaarsa baay'isee nama godhu. Eeshi. Yoo tokko guddasamii tokko gargaarsa akka walitti darbeetu baay'ee isaa godhame. Kan ciisee achumatti dhiisee dhumuu gochaa. Baay'ee ulfaata. Isin ijoolleen qabdanii? Ijoolleen tiyyaa isin jirtu fagootti gara shankuraa kana. Ergan biyyaa bahee turanii balaa dhibeetiin as galee Kusattanii achii baatanii as galtan. Ijoolleen keessa isin gargaaranii hojii hin qabanii isaan? Isaan ani ijoolleen morma kee bira jiranii isaan xinnoo lafa wanna dhufa bira kiyyaa malee dhufa gara kiyyaan qabu. Isaan gargaraaf jiran isaan ana waa godhuu hin danda'an. Ofuma jiraachisan malee si ofirra darbanii isin gargaaruu hin dandeenye jechuudha. Obboleettiin keenya tokko Abbabachii fi Loomii kan jedhaman biyya alaa jiru. Namoota akka keessan rakkatanii karaarra jiran adaraa nu qaqqabsiisi jedhanii adaraa natti kennan adaraa sana isinii fidee dhufee adaraa kana waliin alaallu reebanne. Shagara maree rabbi asiyaa gargaaru rabbi jiraachisu. Meestii adaraa kana mee waliin laalla mee akkana koottaati asuma taa'aati. Yeroo hunda qorri isin rakkisa. Kun amma qorraaf isinii ta'a. Kun immoo saamsi jalaatiin yeroo tokko akka jijjiirradhaa isinii ta'uuf. Kanaadha. Kun immoo qorraaf gubbaa kuufiyyaallee waan qabuuf isin gargaaruu danda'a. Yeroo qorraatiifis illee isinii ta'a. Yeroo gadi baataniif illee isinii ta'a. Caammallee waan ittiin gadi ba'uu hin qabu naan jettanii turtan duraan. Caammallee isiniif illee. Qaba.
ايش Kaalsiin illee hin jira. Mee loomii fi abbabachi waliin ta'uudhaan ergaa kana akkasiin qaqqabsiisu taasisanii mee eebbisaa kaasin. Rabbi nagaan biyyatti ishee galchuu yoo achillee jiraattillee jireenya isheedhaa achumatti Rabbi aramidha ishee na horsiisuu illee Rabbi sinaa jiraachisu. Amiin. Nullee immoo dastaa kan nu gochaa nu gargaarsu kana Rabbi bichaan isheedhaa akka isheedhaa ta'u. Rabbi ishee gargaaru. Sinillee Rabbi sinaa gargaaru. Guddina biyyaatillee guddina jireenya biyyaatillee biyyallee nagaan waa godhu. Sinillee jiraadha. Akka nu gammachiifte kana Rabbi sinaa gammachiisu. Kanuma kana lammifi. Haa ta'u guddaa galatoomaa nu jiraadha yeroo biraattillee deebinee isin gaafannaa waaqayyo siif faana ta'u jabaadha abbaaf. Eeshi. Nagaa ta'a. Fadhaa ishee. Eeshi nagaa ta'a. Eeshi kana keessa godhadha. Nagaa ta'a jedhaa bakka. Eeshi nagaa ta'a.